Osoo akkasuma goonu bikkaan geenye. Amma immoo san caalaa we are more extended. My role is to provoke. Not everybody should do or could do what I do. It requires experience. It requires some level of tolerance. Also, resources qabnu. We have learned to use our resources wisely. Kenya yeroo qabsoo san Eliyaasii fi Muhammad Abdooshii fi namoonni ammallee gadi hin babaasin few of you probably Atlanta waan jirtaniif you might know how critical they were to what I was doing. But the larger population didn't know. Therefore, the regime did not target them. So we were able to minimize cost. Amammo, our dependence on them has decreased. We have various teams who do the operational work. My job is mostly analytical and provoking. Consider me the communication arm of what's going on. The communication arm of what's going on. I'm not dismissing what you are saying. It's valid. But bear with me. Give me some time. Obboleettiin gaafiin kaaftee yeroo Oromoo biyya bulchaa jiran kanatti namni dhumuun kun akkuma yeroo adda addaatti jetti rakkoon uummanni keenya amma irra isa dabo bifa lamaan. Tokkoon murni maqaa uummata kanaatiin aangoo qabatee maqaa uummata kanaatiin biyya bulchaa jiru Oromoo saamaa jira, ajjeesaa jira, diigaa jira, hamilee cabsaa jira. Bifa kaaniin immoo maqaa isaa daawwatee qabatee uummatoota biraa saboota biraa miidhaa buqqisaa dhiitaa ajjeesaa jira. Ifirra taa'aa ilaalaa jiran. Mootummaa Amaaraa kan dur dhiisaati. Mootummaa Tigree fudhannu. Mootummaa Tigree kan mootummaa Wayyaanee waggaa fudhanne. Mootummaa Tigreetu nufi ta'ee jechaa dubbachaa turre barra. Garuu uummanni Tigree harka baasee Mallas Zeenaawi garee isaa nutti asi dargine. Humna xiqqaa tokko wal jaaree dhufee aangoo qabatee maqaa uummata saniitiin dhiiga dargaggoota biyya saniitiin aangoo qabatee biyya saamaa dhiitaa ture. Har'allee uummanni biroo kan sirna amma jiru kanaan dhiitamu sirna amma jiru kanaan dhumaa jiru akkuma nu dur laallu sanitti ilaalaa jechuudha. Kanaaf nuti balaaleffatamaa jirra, beelbelaas jirra biyya keessatti. Uummanni keenya miidhamaa jira. Kanaaf wanni obboleettiin kaaftee gaaffii sirriidha. Kana gochuudhaaf wanni mariin kun isaa gaggeeffamu barbaadeef bifa lamatti yaalamaa ture akkan marii kana eegaleen akka gaafilee kakaa turan amma fooyya'aa dhufan malee. Gareen tokko lakki akkamitti jara kana akkami Oromoo jettaan akkamitti jenneen kaleessuma ilmaan abbaa gadaa jennee sirriirra keenye. Kun immoo maaliif mootummaa Oromootiin tuyita jallatus hamuutus keenya hamaa ta'ee kan hojjeesu maqaa keenya nama ajjeesu akkamitti calliftee ilaalta. So responsibilitiin sirna sana irratti dhiibbaa godhanii Oromiyaa fi Oromoo keessatti illee miidhaan ajjeechaan akka dhaabatu hanniif saamichi maqaa keenyaan ajjeechaan maqaa keenyaan uummattoota biraa irratti illee geggeeffamu akka dhaabatu gochuun dirqama uummata kanaati. Primarily garuu qofaa miti. Biyya san nagaa fiduun biyya san deebiseen ijaaruun Oromoo qofaan kan geggeeffamu miti. Oromoon qofti kan danda'ullee miti. Dirqama keenya qofallee miti. Garuu gahee leencaa akka uummata bal'aa tokkootti, uummata lafa bal'aa irra jiru tokkootti, uummata lakkoofsaan guddaa tokkootti gahee leencaa dirqama leencaa qabnaa jechuudha. Ibrahim kana haaftee waa'ee manguddummaa Jawaarii ergan jetteef hangammaa ilmaan dhiiraa sadii malee duran qabu manguddummaa namni na ergan. I'm trying not to answer it, yeah. Dhugaadha. Jaarmootatti manguddummaa ergatanii jiran. But they don't mean it, by the way.
they don't mean it. Biyya sanitti tokko tokko irraan baratu. Ijoolleen amma angorra jirtuun abboota isaanii qaree angorra isaan kaa'ee tursiisee maal godhe isaan irraa barachuu dhabuudhaan dongora guddaa hojjetaa jiran. Profeesar Mararaa kana mee waan inni gaafa yaade jechaa ture. Osoo dhaggeeffatanii warri TPLF balaan kun hundi isaanii biyya kana irra ga'u ture. Waan amma dhiyoo kana dhufanii waywaatanii abaa'oo fi kaafaa'oon koottaanii mari'annaa jedhaniiti manguddoota kana yaamanii manguddoonnis walitti dhufanii biyyarraa uummata walitti qabanii dubbiin tun dhufte gaafiin Oromoodhaa maali? Nagee akkamitti finna jedhanii mari'atan jidduu kana. Irra hundaa'aniiti falli jiru. Oromiyaa irratti nagee fiduudhaaf lolli Oromiyaa keessaa marii waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaatiin dhaabbachuu akka qabu. Nageenyi waaraa akka dhufuuf immoo mootummaan hunda hammate mootummaan ce'umsaa sadarkaa Oromiyaatti akka dhaabatu gaafii ijoo dhiyeessaniif jechuudha. Gaafileen kun haaraa miti. Gaafa biyya gallirra 2018 irraa kaafne akka dhuunfaattis akka gurmuuttis gaaffileen kunis kanneen birootis gaafa gaaddisa hooggansa Oromoo jennee dhaabnees ejjennoon nuti qabaachaa turre kanuma. Siyaasni Itoophiyaadhaa siyaasni Oromiyaadhaa humnaan wal cabsuudhaan nageenyi misoomni dimokiraasiin dhufuu danda'u aangoon hidda gaffageeffachuu danda'u hin jiru yaada jechuun tarkaanfachiisaa turre jechuudha. Didanii amma immoo waggaa gamaa gaman alululaman dhufanii waan kana deemu jiran. Akkuma ammaa isii jiru dubbii baandoo gangala dhoorkan malee. Kanaaf wanti deebiin kennameefis okay. Mari'achuu barbaaddanii here are the red lines. If you want serious conversations sadarkaa Oromiyaatti ka godhamuu qabu tokko lama sadii. Sadarkaa Itoophiyaatti ka godhamuu qabu ka jamu lafa kaafeefii jira. But we have to go beyond Oromia. Dhagayaa jirana. Biitii sun bikka cinaa tokkoon qoybanii cinaa tokko dhiisan hin jirtu. Kibba qoybitee kaabaan siyaasni amma biifaa oofuu barbaadan tokko ni jira. Warri kaabaa kun nukka'e warri kaabaa kun silaa maaliin barbaadanii South Alliance uumuu qabna Oromoo keessaa fi saboota biraa wajjin wanni akkas jiru hin dalagu Itoophiyaa irraa keessatti. Biitii akka hubboo lafa baxala godhaniitti faffaca'aa jirti. Either we have to strive to bring comprehensive peace to all of Ethiopia, or there shall be no peace anywhere in the country. The state is fragmented. The society is fragmented. Akka duritti Itoophiyaa dur zamana Haile Sillaasee zaman dargi Eertiraan waggaa gubattu Goojjaan Baalee fi Wallagga nagaumaan jiraachuu danda'a. Harargeenii fi gammoojjiin Baalee waggaa gubatu kun nagaan jiraachuu danda'a. Amma akkasii miti. Amma lolli biyya hunda jira. Ibiddi qaama hunda keessa godhamu jira. Haala san keessatti Oromoo sossobatanii Oromoo walitti qabatanii ibidda naannoo Amaaraa itti shidaa deemnaan hin danda'amu. That was the assumption in 2018, 2019 when we said no. Gaafa lola Tigraay banuudhaa deeman hin ta'u. Lolli Tigraay kun qarqara fiixa san irratti banama isiniif fakkaata malee biyya guutuudha kasaarsa gaafa jennu dhaga'uu didanii. Then what? We end up $28 billion in the red. What? A million people and catastrophic collapse of our diplomacy. So now, gama Oromootiin paartiileen akka paartiitti waan dhiyeessantu jira. Akka ummataatti immoo wanni ummanni keenya dhiibuu qabu Oromiyaa keessatti qofa osoo hin ta'in qaama Itoophiyaa hunda keessatti nageenyi akka dhufu Oromiyaan osoo naannoon Amaaraa lolaan gubatu Oromiyaan nagaa argachuu dandeessu hin jirtu osoo Oromoon dhibbatti walii galtees. Abadan this is not possible. We need a holistic peace through the whole of Ethiopia. Kun dhaamsaanii qabuudha jechuudha. I think as you got the question that Sheikh raised is very important.
In Ethiopia today, peace should be the number one agenda in every elder's mind, in every religious leader's mind, in every young man's mind, in every businessman's mind. Not out of some wisdom, not out of some altruistic view, because the war has touched everybody. If you are a businessman, today you are facing bankruptcy in Ethiopia. If you are a teacher, you cannot feed your children. If you are a farmer, you cannot harvest your crops. What is the common denominator to all of these problems? You know, my mother goes to, to visit her family for worship from Adama to the countryside regularly. But now she cannot because somebody will kidnap her. Maal naan jette beektanii? Siitu balaa tan hunda nuuf fide. Jarri duraa sun jarri duraa sun yoo dubbanne nu hidhan malee afaan qabannee deemnaan nun tuqanii. Amma bar waan ajaa'ibaatii jira biyya sana keessatti. Kanaaf I think what is really important is the number one agenda, because what do I mean by peace? One of the thing is to make sure we silence the guns. In Oromia, in Amhara, we need to work towards stopping the ongoing fightings. 1. 2. We need to ensure no new fighting erupts anywhere. Please, believe me, I study this thing like a doctor studies a patient. That region cannot survive another episode of war. The hostility, the escalation of rhetoric between Asmara and Addis Ababa is extremely dangerous. We should not allow them to take us to another war. While we work, we pray at all sides, primarily the government, but also the rebels, to end the conflict in Oromia and Amhara. We need to make sure the political division in Tigray does not lead to a factional fighting, which will immediately invite a fight between Eritrea and Ethiopia. If the TPLF factions, if the political division within TPLF spreads into the armed forces, the TDF, and the TDF start to clash, immediately the federal government will intervene and Eritrea will intervene. Then we are going to have a bloody fighting, a resumption of the 2020 fighting at a larger scale. Mind you, Sudan is no longer there. Somalia has not recovered. Ethiopia is failing. Then we are going to have a chain reaction that will engulf every human being in the region. This is not politics. እዚህ ጋር እያልኩ ያለሁት ጓዶች የፖለቲካ ጉዳይ አይደለም። አሁን አንዳንድ ኃይሎች የህልውና የምናምን እንደዛ አይደለም። ትሩሊ የህልውና ጉዳይ ሆኗል። እዛ አካባቢ ጦርነት ከእንግዲህ በኋላ እዛ አካባቢ የሚቀጥል ከሆነ እየተካሄዱ ያሉ ጦርነቶች የማይቆሙ ከሆነ አዲስ ጦርነት እንዳይፈነዳ የማንረባረብ ከሆነ የኦሮሞ መብት፣ የሶማሌ መብት፣ የትግራይ መብት፣ የአማራ መብት የሚባል ነገር ቀልድ ይሆንና ባይዘው ዛሬ ኦሮሚያና አማራ ውስጥ people don't want to hear about Oromo or Amhara rights. People want to hear about end of war. Because the kind of war that's being fought in Ethiopia is so brutal, so ugly. You don't even know who is fighting who. Lafa darraa jedhan beektanii Salaale keessa. Waraana gora afurii gora shaniitu ganda sanirra wal lola. Mootummaan bartakkaame amma ka jirtu. Mootummaan waraana adda addaa qaba.
privatization of security forces, fragmentation of security forces, fragmentation of armored groups has turned rural Ethiopia into a hell on earth. When you add another regional dimension on this, then you will have extreme difficulty. I think you should continue to pressure. You should attend every meeting, not the only one I'm attending. Mootummaanis yoo dhufe walgahii dhaqaa jiran. Humnoonni Amaaraa yoo dhufanis dhaqa. Humnoonni Tigree yoo dhufanis dhaqa. Lolli haa dhaabatu jaa. Because wanni durii qabsoo turtanii bilisummaa, Oromiyaa, democracy, these things have become luxury. Because survival has become the essential issue for the people in the country. So, ideally, we should focus to end the war, prevent wars. Then, once we have succeeded in silencing the guns, we go towards negotiating a new political settlement. That will pave the way for reconciliation, transitional justice, so on and so forth. Then we can talk about economic recovery, reconstruction of the destroyed part. Let's see Tigray in Tamalkatu. If you take Tigray, it's a tragedy what's happening in that country. So you have a Tigray where TPLF fought 17 years. They came to Addis, they elected the region. They are waiting for some dividend of the liberation to uplift them. Some symbolic development here and there, but fundamentally, the human life in Tigray hasn't transformed. When they were forced out to Addis, they retreated back, then we have a new war. The region was devastated. The infrastructure was devastated. Okay? There was ceasefire, there is humanitarian aid going on, but the reconstruction, rebuilding of the region hasn't begun. Now the people of Tigray are facing a new war. Can you imagine? Your house is burned, you are sitting under a tree, you are hoping to rebuild your house, then you start to see somebody is setting a new fire on the tree you are sitting under. That is the prospect of the people, what the people of Tigray are facing. And these people of Tigray are not residents of some far-flung island. They are integral part of the whole of Africa. Anything that happens in Tigray will affect Eritreans, it will affect Oromos, it will affect Somalis. So that's why we need towards building a broader coalition of peace advocates who push all segments of the political class towards silencing the guns and towards bringing their political differences to a negotiating table. I'm glad you are here. I wish I have the energy to go further on this. I will continue to speak about it. You can count on me. One message for the community you are coming from, for the Eastern Ethiopian people. The current provocations around Redawa, Harari, Moyale are aimed at instigating the deadly violences of 2017-2018. Wanni ani isinit himu dhalattoota baha Itoophiyaadha, ka Somaalee, ka Hararii, ka Oromoo, rabbii jaa dongora biraa keessa hin seenina. Balaa jarri amma duraa dalage akka itti qoorsine nu warra achi ture beeka. Miskiinni meeqa gubatee, miskiinni meeqa buqqa'ee, reefu maal jette ijoollee takkaa jira kan amma Dirree Dawaa jirtu. Ummata walii araarsinee gumaa sirraa kafallee hanga ammaa jirti ijoolleen sana. Ammas ijoolleen tun ba'uudha qabdi. San qofaami. Shayiniin ni beekaatiin ni beeyta. Rakkoo Dirree Dawaatti uumame akka itti suuta yeroodhaaf illee taatu. Furmaata waaraa akka hin baafne dhoorkan. Waggoota jahan dabre kanaaf at least almost 7 years. Harariin nagaa turte. Dirree Dawaan nagaa turte. Mooyyelee nagaa turte. Daangaan kun nagaa ture. Why all of a sudden last 3 months?
Oromoo tabiraate emo Somali tabiraate emo Harari tabiraate. Wal gorsa. Komii ni jirti komii ni jirti. Komii tan ammoo suuta mariidhaan. By the way, it's an exaggerated stuff. I've seen it and taayetiin manguddoota Hararii, manguddoota Somaalee, manguddoota Oromoo wajjin taayee waan hin beekne waa hedduun baran. Wanni uummanni kun barbaadu haqa walii galchuudha. More than anything else, what they need is development. Awwadaay maal godhu jiran jidduu kana fakkeenyaaf almost onsanii jiran. Jiddugala sochii dinagdee guddoo akka turte san almost onsanii jiran. There is an effort to instigate conflict in the region. Every regime that occupied the palace has resorted to instigating horizontal conflict among our community members whenever they have been pressured. Abiy is not doing anything new. He's not inventing anything new. He's just pulling the old methods utilized by previous regimes. Therefore, please keessattuu namni bahaa naannoo kana waan jijjiirtaniif waan ajandaa gamaa gaman adda darbamtu. By the way, wanni kun amma Hararii, Oromoo, Somaalii jidduu qofa miti. Oromoo jidduu gosa gosaan, Oromoo bahaa jidduutti ni beektan waan godhamu waan yaalamu jiru. Kuni fafa. Naannoo gootonni meeqa keessaa bayan keessatti naannoo gootonni meeqa kaaba kibba biyyattii irraa dhufanii keessa qabsaa turan keessatti fadhiidoon nama keenya ollaa wajjin ifiifis wal lolchiisu hayyamamuun qabu. Warra waan akkasii deemu san dura dhaabbadhaadha. Nutis dura dhaabbannaa ni saatillaas by the way. Keessattuu warra daasporaa kana taa'ee gosaaf gosa iyyuu lakkaa'uudhaan nama keenya waliin naquu barbaadu. We know where the strings being pulled. We will expose it. I'm no longer silent by the way, kana beeka. I will no longer be silent like last 3 years. We will expose. Biyya dalagachuu feetanii dalagadhaa. I have no problem. I encourage you as long as the return on investment is good for you, go invest back home. Do your business. Bashannanuu feetaa dhaqii bashannan rakkoon hin jirtu. Ammoo mootummaa fadhiidoo saniif ergamte nama keenya saba ollaatii waliin buusuudhaaf nama keenya gosaa wal afaan kaa'uudhaaf warra yaalu saaxiluu dhaabsisuu kan ta'uu nu beekaadha. Warra Atlaantaa hedduu jabaadha. Galatooma hawaasa keessan cimsadhaa wal gorfadhaa. Waan dandeenyu hundaan biyya teenyatti uummata keenyaaf nageenya akka dhufu ni carraa'inaa. Uummanni keenya ka addunyaa hundarra jiru kitaaba kana simachuudhaan marii bal'aa kana wajjin akka waan gootaniif hedduu ulfaadha. Marii hangammaa goone gabaasii lamaan dabre gooneef kanarratti goolamna. Garuu itti aansuudhaan karaa adda addaatiin ingeej gochuu koominitii keenya deefnee ijaaruu jajjabeessuu kan itti fufnu ta'a. Hedduu galatooma nagaan naa bula. As the highest bidder akka maatittis waan guddaa godhaniif footoo kana mallatteessinee Laxiifaadhaaf akka maatitti bifa badhaasaatiin kennina. Kanumaan xumurree jirra. Hedduu galatoomaa hundi keessanuu nagaan gara mana keessanitti gala.